Warra tuuta tahee wajji jiraatu wajji jiraa jedhan. Yeeyyiin re'ee kophaa deemtu nyaatti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeeyyiin re'ee nuti hoggaa biyya tana keessa jiraannu community gartee maal jedhaniin afooshaa awwaalcha fi cidhaa qofaa miti wanni jabaan nu biratti. Wanni jabaan walitti dhufnuuf diini fidu. Wanni hamaan namni yoo adda faca'e miidhamu dura diintu miidhama duba. Diintu miidhama. Namtichi kophaa bahe kun maaltu isa mudata? Oduma ir'atu, oduma ir'atu, oduma ir'atu zeeroo ta'e namtichi kun duba. Walitti dhufiinsi wanni nama gargaaru wal jabeessuu. Ati amma tuuta taanee mana kana kuunni xaragaa, kuun bakka san tolchaa, kuun wayi bareechaa, tuuta taanee hoggaa waliin sossoonu kana maal dalagu jira? Masgida qofaami. Dura bu'aawwan kanaa siitu tiiffama, amantii teetu tiiffamaa jira, tika wahii keessa jirta ati jechuudha. Mataa wali qabannee wanni nu jiraachisu yoo jiraate masgiida kana duuba. Mee magaalota laali, ani magaalota hedduu biyyoota alaa tanas ganda hedduu keessa deddeemaa ture. Namni gariin gizee garii masgiidni ani oollaa kiyya ka Paakistaanii jira, ani ollaa kiyya ka Turkii jira, ani ollaa kiyya ka warra Maarroo jira, ani ollaa kiyya ka akkana je'an gizee garii akkas naan je'a namni gariin gizee garii qaba. Masgiida sanati hogga dhuftu saffii bakka argatteen seentetuma assalaamu alaikum assalaamu alaikum hogga jette kutta duuba. Ati salaatte immoo haqiiqatti salaata salaatte jam'allee salaatte. Laakiin ruuhitti namni as keessaa ati qalbii takkaan assalaamu alaikum hogga jette namni ati ruuhin walitti itti dhihaattu hin jiru nama kana keessa jechuun. Maal jibbiteetiimi? Akkaatumaatu sin dhiyeessinee dhugaa akkaataan assalaamu alaikum jechuun nama hedduu jam'aa masgiida kana deddeebi'u yoo agarte innis ijaan si beekaa atillee ni beeyta assalaamu alaikumii isin jidduu jira. Laakiin masgiidni namni ufii qabu, ufii khaaddamu, ufii tajaajilu, ufii jalatti jiraatu maatii takka nama godha, maatii takka. Ragaa kana bakka masgiidni hin jirre laalii na kijibsiisi duuba. Maatii taya namni oduma deemu deemu namni maatii takka taya mana kana jalatti jechuudha. Kuni karaamaa ulfina Rabbiin amantiidhaaf kenne duuba. Ulfina Rabbiin amantii tana keessa, barakaa Rabbiin amantii tana keessa kaa'e, nama walitti qabuu, namni akka tuuta ta'ee jiraatu taasisuun tun barakaa Rabbiin amantii tana keessa kaa'e Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Waan kana cimsaa manallee haga danda'ametti naannoo ati masgiida kanatti dhihaatu naannoo san kireeffatuu barbaachisa. Haga danda'ametti. Maaliif fageenyi yoo fagaate torbaanitti guyyaa tokko akka bakka tana ziyaartu nama godhatu. Laakiin yoo dhihoo tana taa'e immoo haga tokko dhiheenyi jiraate yeroo hedduullee deddeebi'uu carraa argatuutu mala. Namni hoggaa walitti tokko ta'e rakkoon nama kana jidduu hin jirtu jechuudha. Namni yaadni isaa adda adda, hubantiin inni waa hubatulleen adda adda. Darajaa namni akka itti waa hubatu namni hundi ilaalcha tokkotti waan hubatu. Ila akka ija takka illee waan laalu ban namni namoo ija isaatiin laala. Waan inni amma isinitti haasawaa jiru kana namni kun hundi walqixa ija takkaan hubata jechuudha. Nama walitti dhufe keessa ilaalcha adda addaa jira. Yaada adda addaa jira. Yaada san keessummeessanii mataa walii qabanii deemaniin. Akkasuma kun sunnaa Rabbiiti. Ummata gurguddaa gadaa sahaabaa san keessa illee ilaalchi namaa gama gama laaluun ni jira. Ummanni tokko Nabi Muhammad dhufanii sallallahu alaihi wasallam nama eega biraa gala ka'an nama nuu godhii jedhaniin, nama nuu fi si jidduu nama nu qunnamu kanuu fi si jidduu jiraatu. Umarii fi Abbaan Bakrii as jiran, Nabi bira jiran sallallahu alaihi wasallam. Tokko abbaan Bakrii abalu irratti godhi yaa ergamaa Rabbii jee. Umar ammoo silaa abalu ta'e irra wayyaa jee. Amma kuni ilaalchuma. Eenyutti nama kana keessa jennaan abbaan Bakrii jecha kana wanni jetteef anuma faalleessuuf jettee jeen. Waan birootiimi khilaafuma kiyya feetee faalluma kiyya deemuuf jettee jedha. Shuf amma haasofni kun amma jara sun jara jajjabaadhaa beeku. Wanni akkana afooshaa keessatti, masgiida keessatti, maarroo bakka namni community'n jiru keessatti hin dhabamu wanni akkanaatu. Tuni waan bu'ura namaa diigusii miti, waan tokkummaa namaa facaasasii miti. Qabaniituma deemanii sirreessaa jechuudha. Waan darreedha tuni. Yaanni namaa wanni amma hawaasa keenya nu cinquu jiru ni beektaati. Jalarraa ilaa gubbatti. Dubbiin kun manaama isinitti hin fakkaatin. Jalarraa ilaa gubbatti wanni dhukkuba nu ta'ee nu rakkisu jiru yaada adda addaa keessummeessuu dadhabne. Namni waan an jaaladhu jaaladhuu jaa. Waan an deeggaru deeggarii jaa. Yoo sanirraa gorte immoo ati sheeyxana taata. Sheeyxana taata. Shuf ilaa nama gurguddaa gahutti ani gizee garii isa wanni tun aqlumaa'uu qabdii na jechisiisa walla. Aqlumtinuu bakka jirti jechuudha. Namni akkamitti ilmoon haadha takkaatu waan tokko jaalattee waan tokko deeggarte akkamitti ta'a? Namni yaada mataa ofii qaba. Yaada mataa isaa qaba. Yoo nam tokko na wajjiin yaada kiyya qabaate malaayikaa ta'ee yoo yaada kiyya irraa gore wanni sheeyxanatti ta'ulleen hin jirtu beeku. Amantiidhaa beeku. Diin akkatti aqlii ilma namalleedhaa miti beeku. Waan xixiqqoodhaan tokkummaa wajji jireenya afooshaa, wajji jireenya masgiidaa, wajji jireenya community waan xixiqqoo takkaa jecha wal facaasanii biyya akkana jirtu tana keessatti namni yeeyyiin raaree hunda keessatti nama nyaatuun bareedaadhaa miti. Wal dhagayanii Zimmatul muslimiina waahida yas'aa bihaa adnaahum jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaayoon ummata kanaa wa'anni isaanii tokko jedhan. Wa'ada tokkoo qabna jedhan. Namni nurraa xiqqalleen wa'ada saniin ni deemaa jedhan duuba. Ahdii nu jidduu jirtu san xiqqaan keenyalleen ni deemaan jedhan duuba. Ummi Haani jedhanii obboleettii Aliyyiitu jira. Guyyaa fathii Makkaa san nama tokko ka mushrikaa tokko nagaya kenniteef. Nam tokko mee asi tuquu jiraadhu jetteenii bar. Aliyyi obboleessi isii kun Aliyyi uga fiigaa dhufe namtichi san arge nin ajjeesaa jee. Mee siin namaa tuqi jetteeni bar. Anaatu nagaya kenneef jette. Tuquu hin dandeessu jette. Wal qaban. Nabi dhuftee sallallahu alaihi wasallam Aliyyiin keenya naman ani nagaya kenneef nin ajjeesa je'ee jette. Qad ajarnaa man ajarti yaa ummi haani'in jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deemi nama ati nagaya kenniteef nutis nagaya kennineef jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Dubartii takka ta Islaamaati. Qaama muslimaa sanirraa tokko waan ati goote san qeeballe jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Walirratti quufuu waan jedhaniin maaliif an hin jiraatin, maa nan mari'achiisin, maaliif na dhageessuu dhaban, maaliif akkana godhuu dhaban jechuudhaa mee tuutti tun har'a as jirti waan tokko haa hojjetuu qabdu hojjette. Ani hoggaan dhufe wanni kun waan bareedaa yoo ta'e irruma ijaaruu qaba yoo haqiiqaa taate. Jiraatu, jiraatuu dhabuu, anamaa nan godhafatin, anamaa akkas nan goosisin jechuu qofaan wanni sun akka baddu taasisuun namni gariin yoo inni waan san keessa waan tokko keessa yoo inni hin jiraanne wanni sun baduu qabdi. Yoo waa yaanni waan sanii yoo isarraan burqin wanni sun baduu qabdi. Kuni hattaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin Qur'aana keessatti washaawiruhum fil amri jee. Sahaabaa kee kana mari'adhu wajji jee oduma wahyiin samii itti wahyii itti bu'a Nabi sallallahu alaihi wasallam qaceelfamni isaa eessarraa kennama? Rabbi biraa kennama. Akkasuma wajji amrii tana ummata kee kana wajji mari'adhu jeen. Maaliif? Namni qooda waan kana keessaa qabaatuudhaaf Hogga waa sit dhagayaman marii marii fi wanni waan kanaa keessa jiraachuun kee akka maatiitti illee hatta guyyuu oduma jaartiin hin beekne jaarsi qoftiin uuma takka hojjetaa ooluun mana kanaaf jeeqamaa beeku. Sa ani meeshaadha qoy kana dhibe, ani meeshaadha mana gaafii jettuu sikkaa duba, ani meeshaadha, akkamitti waan mana kiyyaan beeku? Hatta darajaa maatiitti illee waan akkasii jira. Rabbiin mu'mintoota wayita dubbatu wa amruhum shuuraa beeynahum, warra wal mari'atu, ka dubbii wal dura qabatu. Tanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam jiruu isaanii keessatti ashiiruu alayya ayyuhan naasu jedhan gizee hunda. Mee yaada naa kennaa. Mee dubbadhaa mee waan kana. Akkana jedhanii gaafata oolan. Ashiiruu alayya ayyuhan naasu jedhan. Kun hundi maaliifi? Nabiin odoo wahyiin dalaguu diktaatorummaan akka hawaasa tokko keessatti hin uumamne, namni waan bu'aa qabu irratti wal mari'atee walii galee afaan tokkoon akka waa hojjetu nama barsiisuuf. Kun hundi hogga amantii tana fayyadannee amriin hundi laaftuu taati. Amalli hamalleen as jalatti wal'aanama. Salaanni amma dhufnee masgida salaannu kuni sawaaba jam'aa qofa osoo hin ta'in hawaasummaadha. Namni illeen asitti wal argaa. Namni tokko ka gizee hunda masgida dhufu salaata shanan yoo dhabame eessa kute jee barbaada namni. Abaluu eessa kutee jedha, ni gaafata namni. Abaluu ni imale moo biyya hin jirre moo maal tahee jedhan. Yoo ani dhukkubsatee jedhan deemanii gaafatan. Yoo lakkee ni imalee jedhan, Rabbi nagaan haa galchuu jedhan. Akkasii beeku. Yoo ani rakkate jedhan namni deemee rakkoo isaan wajjin qooddata. Tanaaf hawaasummaadha jedhan bakki hunduu. Hoggaa nuti bakka kana wal geenyu, dubartiin asii wal geessu, namni wal arga, rakkoo walii dhagaya. Amma si galee waan akkanaa na jira, du'aa naa godhaa jedhamu, information wal jijjiirrata, wal barata. Namni dhufu hundi ijoollee teenya tana asitti walitti finnee, tan gamanaa gamanaa walitti finnee, ijoollee maatii takka walitti goone. Biyya namni itti kophaa nyaatu, tatti kophaa galu, ta mana kophaa galu, ilmoon xiqqishoon takka kophaa nyaattu, kophaa ciiftu, kophaa kaatu. Amma si galee akkasii beeku. Akkasii bara kophaa ba kophaa jedhanii ni barshee. Nyaanni kophaa, ciisni kophaa, deemsi kophaa, jiruun kophaa. Wanni guyyuu waswaasni wanni mataa kanaa ganda kana cinqaa ooluuf tokkoffaa irratti darajaa tana hawaasummaan hogga dhabamte, namni ofirraa namallee dhabanii adurrumaa fi hantuutumaa fi waanuma kanaa wajjiin mana jiraatutti seente. Mee mana akkana bareedu adurree malee homaa keessa hin jirre, akkamitti hin maraanne namni kun? Akkamitti hin maraanne silaa? Akkamitti wanni rakkoon mataa akkamitti hin dhufne? Saniif beeku. Hawaasni nagumaa waan argatus wajji, nyaannus wajji, teenyus wajji, salaannus wajji, hajjinus wajji, hatta nyaanni kanallee wajji bannuti. Hin irraanfatinaa kanallee gisee garii. Salaanni keenya, nyaanni keenyallee wajji bar, maatiin wajji nyaatti bar, namni wajji nyaata bar, namni kun amma kudhan kudhanumaan adda babaafna bar. Saanaatti hin hirruu bar sila akkasii bar haqiiqan amma biyya saanaa hiratanitti walitti wajji nyaatuun gaarii ta'e. Silaa isiin shari'atti mubaahi, dhoorkaan qabu. Laysa alaykum junaahun an ta'kuluu jamii'an aw ashtaata. Eessumni tokko dur lolaa ture. Nyaatumti kun mana kiyyatti hin godhamu jee, nyaata biiffeetiin ka qiqicatanii nyaatan san. Booda ijoollee wajji wal cinqan irraa dhoorge, an dhiisi firraa yaadeeroo jeeni. Akkamitti wanni kun waan faranjiiti jee manguddoon bargizee garii, maashaa Allah, Rabbi jazaa haa kafalu. Irra cichee ari'ee dhoorke mana isaatire, waan faranjii mana kiyya fiddanii jee. Booda adeeroo namni Qur'aanni akki jiru haqiiqumaa beekitu rakkoon qabu, waliin teessanii wajji nyaatuu fi kopha kophatti illee nyaatuun rakkoon qabu jee Qur'aanni dubbate. Guyyoo wal agarra isintu hayyamee fi haa numa jaa, oduma akkas jiruutu ijaarri sun isintu hayyamee fi haa odoo jiru. Namni nyaatullee wajji nyaata. Gizee garii ijoolleellee maatiin akkan irraanfannillee godha, namni afatee gattaa'ee biyya namatti beeke irraa katabame wanni kuni. Ummata wajji gattaa'ee qorii takkarraa nyaatu jedhamee waan bareedaa Islaama keessa jirurraa tokko kanaa barreeffamee beeka. Wajji jireenya maatii kana. Maatii wajji jiraatuu, wajji nyaatuu, wajji dhuguu, wajji taa'uu kun waan bareedatti laalamee barreeffamee beeku, waan bareeda qabame. Kun hundi waliin ta'uu nama agarsiisa. Hattaa imala yoggaa imalan sahaabaan safara hogga duula deemanii fi nabii wajji deeman sallallahu alaihi wasallam hoggaa qubatan adda faffaca'anii namuu bakkuma bareedduu laallatee kunis muka bareedaa laallatee akkasii faca'anii qubatan turan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam inna tafarruqakum haadha qubsuma hogga qubattan adda facaatanii qubatuun kun min amali sheyxaani jedhaniin. Hojiin tun hojii sheyxanaati jedhaniin. Li'annahu adda fageenyi kun fageenya qalbii akka namatti hin finnellee eegan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walis siqaa qubadhaa jedhan. Hatta aduwwii yoo dhufte amma namticha tokko xarafa san kan qubate achuma miidhama inni sun jechuudha. Walis siqanii qubatan jedhan haga gariin keenya garitti yoo afata kana afan hanga gawutti jechuudha sahaabaan walis siqee qubatan jedhan. Nyaata wajji nyaatan. Nyaanni numa nyaannaa nu quubsuu didee malli maal jedhaniin gadaa tokko gaafii kanaan dhufe sabootunis ajaa'ibu. Yaa ergamaa Rabbii nyaata numa nyaannaa nyaanni waa nun quubsuu kam jedhaniin. Hay akkami adda faffacaatanii nyaattanii jedhaniin. Ee adda facaannee nyaanna mee waliif fidaa nyaadhaa jedhaniin. Masii galee walitti dhufanii nyaatan. Sahaabaa wajji duula wayiti deeman namni sinqii dhabe sinqiin xixiqqaattee nabiin labsa godhan sallallahu alaihi wasallam mee namuu waan isin bira jiru xiqqolleetu walitti fidaa jedhan. Abba hammaarrii tana fide abba hammaarriin tun bira jirtu fidanii bakka takka walitti qaban. Achirraa du'aayii itti godhanii hiraniif duuba. Nama hunda wal gahe wannummaan ganda gandaa wali qican sun. Wajji jireenyi keenya barakaadha. Wajji salaatuun keenya barakaadha. Wajji soomanuun barakaadha. Wajji hajjuun barakaadha. Wajji nyaatuun barakaadha. Walit siidhee qubatuun barakaadha. Akkasi beeka. Ammas diini amantiidha. Dawaa duniyaa fi aakhiraati, dawaa hawaasummaati, dawaa oollummaati. Kanaafuu shukrii Rabbii masgiida kana irratti illee akka gaariitti haa jabaannu. Shukriin isaa immoo gizee banaa argannee bakka kana dhufne insha Allah. Yeroo takkittiin sun boqannaa teetirraa waa sirraa hir'isuun ni mala, ammoo Rabbi biratti homaa sirraa hin hir'iftu inshaa Allah. Tasgabbii fi xumaaniinaa ati bakka tanaa argattuutu waan ati bakka biroo teessurra irra sii caala. Sanirra irra sii caala. Akkasitti aayaa kana jalatti inshaa Allah tokkummaa hawaasaa eeynee wajji jireenya isaanillee eeynee wanni itti fayyadatuun beeyne rakko namatti taatii beeki. Itti beekan waziifa itti wallaalan musiibaa jedhanii makmaaksi tokko biyyi teenya jira. Warraatu namtichaatu wannii fuudhe maal jedhaniini wirdii. Wirdii jedhanii jeekkara tokko jira kaa Sheekkotiin namaa kennitu. 500, Istighfaara 100, Laa ilaaha illaa 100, maarroo 100, 500 zakkari jedhaniini itti kennan. Sheekkotaan namaa hira bakka hadraa akkana warra kanaa namaa hira. Namni hundilleen hin fudhatu namuma akka manguddooti nama ibaadatii jajjabaati malee gabareen waan san godhullee hin dandeessu yeroo tokko fuudhee bar gabareen tokko dhaqee wirdii fuudhee bar. Amma waa hedduu keessa jira. Gorsa adda addaa kennama, ajnabiyyii hin laaliin. Akkasi qaceeffamaa jira dubartii ajnabiyya alagaadha itti hin dhiyaatiin maarroo hin ta'in gorsa qaba. Gaaf tokko hoggaa ooyiruu odoo qotuu hoojjan irraa ture. Subaata guyyaa namaa fidan tokko jira hoojjaa jedha. Irraa ture wanni sun. Booda hogga ture har'a gandi maal tahe je'ee haraashii odoo qotuu ooyruu keessa dhaabee manni fagoomi gara gandaa deeme. Jaartinis hojjaa fuutee gad deemte karaa wal bira dabran. Waan laalinaa jechuun kunis ni jira, ajnabiyyiin laalinaan kunis ni jira. Gaaddidduu wayii nama gad dabru numa argee hin beeyne. Isilleen akkasi ija gatiitiin hin laalle. Mana hogga dhaqu ulaan cufaadha. Hogga gara ooyruu gad deebi'uun ooyruu keessa deddeebi'u jirti. Amma akkasuma taa'ee har'a fixatee boru tasbii fuudhee gara sheekhaa qajeele bar. Sheekh narraa hoodhaa. Itti beekan waziifa itti wallaalan musiibaa jee. Yoo itti beekan waziifaadha. Yoo itti hin beekin ammoo musiibaa narraa hoodhaa jee tasbii galchee beek. Nuti amma freedom jennee biyya namaa sana hogga dhufu. Dimokiraasiin teenya waluma diiguu taate duuba. Waan feete dubbatuu dandeessa, biyya sanatti waan feete godhuu dandeessa jechuu nuti amma humattuu nuun fayyadne beek waliin diine. Bultiin diine, bultiin wal ba'atuu dadhabde, bultumaan facaafne, walumaan facaafne nuti itti beekan waziifaa itti wallaalan musiibaa san nut taate. Musiibaa nut taate. Gaafa jirmaan waa garii Manguddoon hiitee nama garaftu santu irra wayyaa nuu ta'e. Dimokiraasiin teessan mee maaliin gootan amma isin biyya fireedamaa dhuftan haya maal gootan? Ittumaan baala goomne ittiin dhuge hoon ittiin dhiichise hoon ittiin wal diigetu mee maaliin goone mee maal irraa bu'aan nuti buufanne mee? Dhuga dachii rabbii nagaya namni mirga qaba laakiin mirgi sun deebi'ee waliin diigama rabbittiin dilaawama. Laa, akkasii miti. Dubartilleen akka itti itti fayyadattu hammeessitee jaarsan funyaan urutii deebite. Inninis dhibada dhiiraa waan godhu wallaalee darsa guurateetuma cerbee dhaqi jeetuma fiiguu mudate. Inninis fiiguu qofa mudate miskiina wallaahi. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Amma wanni kun hiikkaa birootii mi beek. Haaluma kanatti akka itti fayyadannu wallaalle. Akka itti fayyadannu wallaalle. Waan gaarii silaa fudhatanii waan hamtuu sa'aa namaan tolle ofirraa achuma dhiisantu. Kanaafin dubbiin tikatti haajamti. Odoo waliin hifanne, odoo waliin darbine, namni waan akka namatti tajaajiluun isii hammaatu duniyaa tana gubbaa hin jirtu. Horii fi karkarroo fi booyyee yoo tiisite amma uummata akka hin taatu beeku. Inumaa bineensi sun si bareet hoggati achii as baate si jalatti ori'atu. Bineensi hamaa jedhanillee leenca fi qeerransillee. Laakiin ilmi namaa lakkuma ba'attuun sitti ulfaata. Lakkuma isaa rakkattuun si ciniina. Amala namaa godhe Rabbi waan kana. Duuba akkam godhan eega akkas ta'e ofirraa dhiisanii adda laa akka itti dhiiftu sin jiru. Akka itti dhiiftu sin jiru. Hawaasan tajaajila ammoo namni maqaa nan kaasin jechuun namuma gaala hatee dhokataa deemu. Ani isaanuman tajaajila niin godha ammoo namumti akka nan tuyne jetti misaaleef. Maqaa kiyya akka nan hamanne, akka narra hin laalle, yaada hamallee akka naan hin jenne hoggaa jette. Nama gaala hatee ufii dhokataa deemu jedhaniin gaalli qabadis wayi sii dhokataa gaalli ati immoo gaala qabdee dhokataa deemta jechuudha. Gaalli immoo samii keessa jira. Masii galee walitti hin deemu jechuudha faallaa waliiti. Qophaawi kanaaf sabbari, obsi, guyyaa tokko siitu irra aana, guyyaa tokko arguu ta'a namtichi kun. Namtichi amma kun namni gariin waa hubatuu dhabutti waa moroma, waa hubatuu dhabutti waa balleessee booda eega adda galte ah ani wayiin akkana se'ee jaa duuba akkas jaa akkanaa beeka. Isin maa nan dhoorginaa jaa yoo fedhe duuba miskiina amma sii gala. Caayaa kana dirqiin jala jiraatan malee. Namni waa baballeessuu fi ka waa fokkisuu fi ka bakka tana booreessuu fi ka diigu hin jiru jechuudha. Laakiin obsanii qabanii waliin deemanii insha Allah Rabbi subhaanahu wa ta'ala tokkummaa ummata wal kabajee wal jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan kanallee nu jalatti tiysee nu gargaaree toofiiqa nuu kennee Gadaa tokko insha Allah ka qubsumti keenyas naannawa tokko ka akkuma afooshaa biyya teenyatti namni wal dhagahu deemsa keessa insha Allah rabbiin san nu godhullee rabbi keenyarraa kajeella. Abshiru jazakumullahu khairan. Gizeen tun waa gizee nama qaraanii miti namni sa'aa dhabeetuma tattaa'u jira malee silaa yeroo rafanii. Hundaanuu Rabbi isin haa gargaaru. Assalaamu alaikum. Wallaahi dubbii ajaa'ibaati. Guyyaan dheeratee dheeratee afaan wallaalee an afaan wallaalee maali boonni kana. Jalumaa baqatuu malee wanni biroo hin jiru. Wallaahi isin haa gargaaru. Assalaamu alaikum. Takka waan akkanaa. Takka waan akkanaa hin agarre. Deemna, deebina, qaraana, ciifna.